ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Warri amma seentaniis assalaamu alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Duuba namni gartee soomana qabu dhiiroo maal godhuu qaba? Wani inni godhuu qabu tokkoffaan araarama Rabbii subhaanahu wa ta'ala kadhachuudha. Itti aansee wanni gartee inni godhu du'aayii kadhachuu, du'aayii gartee wayta azaanamu azaanaa fi iqaamaa jidduu gartee du'aayiitti jabaachuu. Baatiin baatii araaramaati, du'aayiitti jabaachuu. Akkasumatti ammallee addu'aa lil muslimiin, ummata muslimaatiif illee du'aayii kadhachuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhachuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhachuudha jechuu. Jidduutti gartee namni gaafii qabu gaafii isaa gaafachuu ni danda'a insha Allah. Jazaakumullah khair jazaa. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii, baatiin tun baatii araaramaa, baatii ajaa'ibaati, baatii addaa tagartee kaffaartaan majlisaa illee tagartee namni tokko wayita bikka takka taa'ee, abbuma fedhe yoo ta'e, bikka takka wayita teessu kaffaartaa majlisaa jedhanii jirti. Kaffaartaan tun duuba tagartee Rasuulli "Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atuubu ilayka" jee gartee du'aayii tana godhatu. Du'aayii tana gartee godhu namni yoo gartee wayita taa'u, majlisa wayita taa'u, teessuma jechuu, teessumarraa wayita ka'u du'aayii tana godhata. Maaliif jennaan, yookaan akkuma nama gartee raqa waan hin taane irra taa'ee, raqa gartee harree irra akka nama taa'eeti jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Tanaafuu duuba soomana keessa namni zikrii heddummeessu, Quraana qara'uu laal. Zikrii tana Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi "Inni la astaghfirullaha fil yawmi 100 marraa" jee. An guyyatti 100n astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah jee ja'aa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Walaakin naafiyati immoo dilii teenya Allahu alam, Rabbumaa beeka, Rabbii beeka. Tanaafuu mee naafiyati guyyatti mee hangam takka astaghfirullah, astaghfirullah jenname? Egaa hangam takka jenna? Ka Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi Rabbiin dilii tee ta dabartellee ta ganaallee si dhiise jeen, ta ganaallee si dhiisee jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. San gubbaan viizaa jannataa qaba. Rasuula dhiisii salawaatu Rabbi islaamu alayhi, khulafaa'ul arba'a asharul mubashshara viizaan jannataa dhawamee fi araarama kadhachuu hin dhiifne, gama Rabbii deebi'uu hin dhiifne. Sigalee tanaafuu duuba yaa ikhwaanii, haalli kun namni wayta gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa cufa isaaf laaffise, rabbal izzati wal jalaal. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galata galfachuu waan jau Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi "Waman lam yashkuri innaasa lam yashkuri illaa" jee. Namni galata namaan beeyne galata Rabbiin beeku. Sila aslan nama galata Rabbii beekuutu galata namaa beekaa. Sila akkasi bareeddimi, sila akkasimi, akkas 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 sila. Walaakin immoo Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee: namni gartee galata namaan beeyne galata Rabbiin beeku. "Waman lam yashkuri innaasa lam yashkuri illaa." Nama tokko ka waan takka sii godhe galata isaa beeku. Maal jee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu? Waan jee Umar ibn Khattaab waan jee: "Ikhwaanunaa ahabbu ilaynaa min ahliinaa" jee. Obboleeyyan keenyaan nu bira jaalatamoodhaa jee. Ustaada keenya, ani har'a aduun natti hammaannaaniin bishaan qabbanaadhaan of dhiqe. Soomanni yoo narraa cabaa yeroo san dheebuunis natti jirti, obsuu dadhabe. Qaamuma dhiqatteemii fi namni tokko yoo gartee isatti oowwee qaama yoo dhiqate, sigalee Bushiraa Boorona, qaama yoo dhiqattee dadhabdee jechuuf dadhabdee sitti oowwee qaama kee yoo dhiqatte humaan qabu. Soomanni kee hin furu, soomanni kee hin furamu inshaallah. Jazaakallah. Bishaan wan dhugin malee qaama kee dhiqadhu akka ajaa'ibaatti inshaallah. Akkas, jazaakallah kheer jazaa. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii, idan duuba namni gartee sahaabaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala viizaa jannataa duniyaa irratti dhaweef, viizaan jannataa nuu dhaweme jaanii hin ciciifne, ciisanii firraan teenye. Amma anaa fi ati silaa viizaan jannataa isinii dhawame, isin warra jannataati nun jaani. Mee eenyuun nu dandayame? Kiyya ani riyaa keeti an warra jannataatii bar ja'a. Dhaadannoon dhiisu. Ka biraa fagoon dhaqinati. Ilmi namaa kun duniyuma tana irrattuu odoo taa'u jiru yoo gartee viizaa biyya takkaa argate. Amma Awustiraaliyaa, amma Ameerikaa, amma Kaanaadaa, amma Awurooppaa viizaa wayita dhooniif boo kiyya ani riyaateetii miti bar. Arra booda naa hojji garteen safaaxiinii ja'an. Ani gartee haaf Ameerikaa, haaf Kaanaadaa, haaf Awustiraaliyaa, wamaa ilaa daalika tanaan dhaadata. Laal, fakkeeyfa viizaan jannataa yoo dhawameef hin danda'amu ilmi namaa kun hin danda'amu. Kiyya hoo hin deebisna hin deebisne. Kee kami abba gaafiidha. Gaafiin teessan gaafiidha isa teessan maaluma kataba jeetiin bara na duraa honni jee mee lamadatti deebi lamadatti deebi mee siifin deebisa abshir lamadatti deebi katabi mee. Muslim Muslima Abdurrahman. Gaafiin teessan akkuma ta'u waan katabbii biraan na fakkaatte mee barreessi mee obboleessa kiyya jazaakallaa dhiifama garuu dhiifama naa godhi sheekha ilkaan yoo rigatan soomanni ni caba hin cabu. Shuwaakkachuun soomana hin balleessitu. Shuwaakkachuun soomana hin balleessitu. Shuwaakkadhu ilkee qajoollotti. Shuwaakkadhu afaanis gartee akka urgaa'u jazaakallaa shuwaakkadhu yeroo feetetti umaa rakkoon qabu. Shuwaakkadhu. Haya. Tanaafuu duuba yaa ikhwaanii maal jette bayaan sheekha biyya addunyaa hin seene akkam soomanni nama hedduu si gaafachuu fedha. Biyya Ayyee gaafadhu insha Allah gaafadhu waan beeynu numa deebifna. Ayyee gaafii itti aanu ustaaza keenya rabbii umrii keessan haa dheeressu. Aya tanaafuu duuba ikhwaanii hanga gartee obboleessi keenya katabu haalli jiru duuba namni kun ifaan nu dhaame gaa dubbiin akkanumaa maashaallah egaa ifaan lib jee rabbi qabna aya ifaa afrikaa way ajaa'iba wallahi ustaaza mee anis gatee kalee akkana jee rakkoo qaba soomana keessa. Musalsala ka maaliiti? Musalsalli kun musalsala gartee takka yeroo jala fixuun ta'uu musalsalli ikhwaanii musalsala yeroo jalatti fixan quraana qara'uu gaariidha yookaan kheyrii caqasuu gaariidha musalsala jalatti yeroo ofiin fixan ikhwaanii soomana keessaa fi soomana alaas namni eeggachuu qabaa jechuudha. Haya suuqa yookaan dukkaana meeshaa nyaataa fi sijaaraa walumatti zakaa keessaa yoo baasan maal rakkoo qaba? Hayyee suuqaa obboleessa keenya waan takka dhaamsa dhaamnu takka yoo dandeesse gartee shari'aan haraam sirra gootee sijaaraan gurgurin san akkasi dhaamsa sii dhaamnurraa. Sijaaraan gurgurin. Jazaakallah kheer jazaa. Kalamadaa suuqa gartee waan nyaadhamu hizaabdee waan bara dheengaddaa ni beeyta. Hizaabdee maallaqaa fi gartee waan jirus hizaabdee amatatti gizee irra naannawee zakaa irraa baafta. Akkasi jazaakallah kheer jazaa. Zakaa irraa baafta. Ustaaza jirra ramadaana keessa leeylii salaatuun hitaam akkami akkam leeylii salaatuu leeylii ramadaana keessa leeylii salaatuu taraawii salaattee miti taraawii gisee salaattee leeylii yoo salaatuu feete yookaan rakaa afur salaattaa akka duraan gartee aadaa godhattutti jechuudha yookaan rakaa afur Rakaa gartee akkana laa witraani fi layli witriin lama halkan tokko keessa hin jirtu. Taraawiis 11 salaattee salaatul leeyliis 11 salaatan. Yoo taraawii 11 salaatte salaatul leeylii 10 salaati. 10 salaati akkafi akkas gaafii tiyya deebisi ustaaz. Gaafii ta'e ni kutteensa gaa haya lama dammaas katabime. Yoo osoo suwaakkata sawaakkata namni dhiige hoo. Odoo sawaakkattuu yoo ka dhiidu taate. Dhiiga numa tufta. Numa tufta. Numa liqimsin. Liqimsinaan furte. Hin liqimsin. Akkasi jazaakallaa kheer jazaa. Aduun sa'aa 24 hin seentu. Namni kaleefaa uume akkam goona? Wallaahi bayaan wanni dubbiin Norway tana dheengadallee dubbadhee ture. Amma beeyta anarrallee warra gartee sheekootii ichi jirtu ulamaa'ii kii jirtuutu irra gartee narrallee beeka. Walaakin akka gartee ulamaa'iin irraa dubbatteetti waa'ee Norway kanarraa gaafatanii biyya Norway tana baatiin 6 dukkanaa, baatiin 6 ammaa ifa. Aduu tan odumaa agartuu gartee fura namni si galee aduu tan odumaa arkuu. Tanaafuu duuba wanni godhan Norway biyya Norway tana amriin isii hedduu gartee nama dhibdi. Warri gariin ulamaa'iin waan ja'an Norway za'aa Makkaa irratti haa deemtu. Wayita Makkaan furte haa furanii, wayita isaan haa iraabatan haa iraabbatanii akkas ja'an. Warri gariin immoo lakki Awurooppaa keessa biyya gartee aduun seentee baatu ta isitti dhiyoo jirtu san irratti haa deemtu. Akkas ja'anii wallaahi hedduu nama dhibdi. Anarrallee gartee warra Noorweey jiru shokkottii gartee Noorweey jirtu santu nurra beeka. Akkasi bayaan keenya jazaakallaa kheer jazaa. Aya sheekha, azaana subii osoo azaanuu jiruu bishaan dhuguun ni danda'ama? Hin danda'amu. Odoo azaana subii odoo azaanuu jiruu bishaan lafaa fudhattee dhuguun hin jiru. Kaniin immoo dheengadda amma dura dubbadhee nama tokko ka odoo afxiru jiruu shurbaa qalaasa harka qabatee ammaa saanaa harka qabatee isaa gartee hiraamni gana jee dhugu jiru. Huggu sadii afur dhugee shanaffaa isaa saanaa harkaa qabu dhuguuf deemu yoo azaanee saanaa isaa ni fixa. Sigalee idaa sami'a ahadukumu nidaa wal inaa'u fi yadihi falyaqdi haajatahu hadiis sahihaati. Tokkoon keessan azaana yoo dhagee weelkaan haalaa harkasaa jirtuun sigalee harkasaa jirtuun maal weelkaan kubbaayyaa ta'ee saanaa ta'ee yoo harkasaa jiraate ni fixaa jechuudha. Haajaa isaa ni baha. Sanii achi waa takka gartee immoo odoo azaanu jiru mee dafaa bishaan san fidaa jettee bishaan lafaa fuutee dhuguun hin jiru. Bishaan lafaa fuutee dhuguun hin jiru. Jazaakallaa kheer jazaa. Anis deebisaa tiyya naaf deebisi sheekh. Haaya mee numa katabete ol deemutti hin jira yoon arke mee siifin kataba siifin deebisa. Ani intala takka jaaladhee waggaa 3 garuu qaama isii kan saalaa bishaan itti hin jiisne alatti jiise. Akkami? Kuni abbaa kiyya haraami. Haraami intala namaa yoo jaalatte badiitti dalaguun dhoorkaa. Odoo gartee nikaan godhanne. Maqaa qaadhimaatiin qaadhimaan jaarsaa miti. Qaadhimaan jaarsaa miti. Tanaafuu intala gartee wayita jaalatte isiinis yoo si bira dhufte itti hidhaamtee bishaan ala gannaqu ta gartee bishaan ala gannaquu tana ka isii keessatti hin naqine jechuudha. Ala gannaquun tun takka zinaa godhu jirta, zinaan haraami. Zinaan haraami. Odoo gartee nikaan godhatin intala namaatti hidhaamuun dhoorka. Waan maa namni tokko gartee jaartii isaa yoo ta'e hayyama isiitiin wajji rafee bishaan ala gannaquu ni danda'a. Akkuma Jaabir ibn Abdullah jee kunnaa na'zilu wal quraanu yanzilu jee. Nutilleen bishaan ala ganneynaa quraanillee numa bu'aa nun dhoorkine. Tuni jaartii tee ta gartee nikaasii godhan hayyama isiitiin. Wayita bishaan kee dhufe ala gannaquu. Ala gannaquu. Sanii alatti immoo intala gartee nikaan godhatin sigalee itti qunnamtii gootee wayita bishaan kee dhufe ala gannaquu akka isiin gartee ulfa garatti hin qabanne akkasitti ala gannaquun tun wahaadaa min zinaa zinaadhaa dhoorkaadhaa haraamii sigalee rabbiin naman dhiisu tanaafuu soomana keessa toobataniituma muciyyoo isiinis eega toobatte atis toobattanii akkasitti gartee nikaa wal godhachuu akkasi jazaakallaa khair jazaa baarakallaa fiik kuni haraami dhoorka zinaadha akkas sa'aan shuwaakkatan tun sa'a akkami? Jazaakallaa shuwaaka sa'uma takkaa'u dhoorkaan qabdu. Illaa ba'ada zawaalii gartee warri jiru warra mazhabaati. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi? Lawlaa an ashuqqa alaa ummatii jee la amartuhum bisiwaaki inda kulli salaatin wa fi riwaayatin inda kulli wudu'in. Ummata kiyya itti jabaattii silaa sodaachuu baadhee, ummata kiyya itti jabaattii silaa sodaachuu baadhee, yeroo cufa irratti suwaaka suwaakkadhaan ja'an. Yeroo udu'achuu deemus suwaakkachuu, wayta salaatuu deemus suwaakkachuu. Soomana jalaan baafne Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Tanaafuu namni suwaaka yeroo fedhe suwaakkachuu dandeeya. Akkasi, jazaakallaa kheer jazaa. Warra mazhabaa qofaa gartee ba'da zawaali malee dhorka hin shuwaakatiin siin jaanii si dhorkan, nama dhorkan. Tanaafuu laysa lahum daliil, ragaa tokko ittiin qaban. Hadiisa gartee isaan wali qabanii deemaniin akka jiru da'iif. Ustaaza, rabbi umrii keessanaa dheereessuu bara isin jedha. Rabbii jecha isin jaaladha. Ayyee, anillee rabbii ati na jaalatteef si haa jaalatu. Jazaakallaa khairal jazaa. Osoo taraawii hin salaanne witrii salaatuun hin tahu, rakaa meeqa? Taraawii osoo hin salaanne witrii. Waan isin jee si galtee, namni tokko taraawii yoo salaatee si galee, taraawii yoo 11 salaate, salaatu leeylii duraanis ni salaataa hin dhiisu yoo kayyattu taate, witiriin lama halkan tokko keessatti hin jirtu. Witiriin gartee ammaa takka, ammaa sadii si galee. 11 yoo taraawii salaattee, rakaa 11 ummataa wajji masgidatti, mana yoo galte leeylii sa'aa 8, sa'aa 9 yoo kaate, yookaan rakaa afur salaatta yookaan saddeet salaatta. Yoo gisee kaan 11 aadaa godhatte, 10 salaatta, 10 salaatta. Akkasi. Laa witraani fi leyli, witrii lama halkan tokko keessatti hin jirtu jechuun taraawiis 11 salaattee leyliis 11 salaatuun cuftee hin jiru jechuudha, hin jiru. Akkasi si galee na fakkaata amma. سؤال: إذا نام الرجل مع زوجته في النهار رمضان، إذا ما يقدر يصوم شهرين متتابعين، كيف إطعام 60 مسكين؟ كم قدره المبلغ مثلا؟ Namni tokko yoo gartee hin dandeenye, baatii 2 soomanii yoo hin dandeenye, miskiina 60 nyaachisa. Miskiina 60n nyaachisu kana hangam takka nyaachisa kaja'u, kiiloo warri gariin kiiloo 2 cina miskiina nyaachisaa ja'anii akkasitti gartee inni nyaachisaa jechuu nyaachisa. Miskiina nama 60, nama 60 ammaa hoo nyaata godheeti nama 60 nyaachisaa jaan duuba. Yoo fedhees biddeena danfa garteetti wanni godheefi nama 60 gartee bika takkatti nyaachisaa. Hakadaa qaalu, allahu alam. Ustaaza, yoo osoo soomana qabduu jana janattu maal rakkoo qaba? Nama fuudhuu deemtu jaartii tee tahuu deemu yoo jana janatte maal qaba? Jana janachuu feeta soomanaanis? Egaa yaa olaanaa, egaa jana janachuu feeta soomanaan waan gootu amma kam nagayaa fayyaa hojii malee soomana keessa gartee oowwa jana janachuu kana ofirraa irraa qabbanaame. Amma zikruma faa godhadhu, san itti dhiisi, itti dhufta. Soomana booda walitti dhuftan. Akka soomana booda gartee akkasitti wajji haasoytee, soomana booda illee halaali jechuu miti, beekadhu. Soomana booda illee haajaa wajji haasoyte, soomana keessa illee haajaa wajji haasoyte. Soomana keessa immoo gartee soomana afaanii qabdaa, edan bullee akkanatti maare sin jaaladhaa wama ila daalika. Oowwii ati gallakkiftuu hin jiru shari'aa keessatti. Adaba godhii gattaa'e usii nagayaan soomani. Ustaaza keenya, sa'aatii malee yoo raftee hiraabni si dabre, eeguma namni fure hirriibaa kaate, sa'aa 4 yoo dabarte soomanni kam? Jechuun sa'aatii malee yoo rafte hiraabni si dabre takka, hiraabni si dabre talamadaa guyyaallee rafaa oolteeti si galee, wayta ummanni fure lafaa kaate akkasii, eeguma namni fure hiraaba kaate. Oo, eega namni fure akkami? Eega namni fure hirribaa kaate, hirribaa kaate. Oo, hirribaa kaate jetta. Eega ummanni fure hirribaa kaate. Takka hiraamni silaa'u boru niin soomana jettee raftee, hiraama yookaan na kaasaa jettee yookaan boru niin soomana jettee rafte. Hiraamni sa'aan si kutte sa'aan hiraabaa lafaa kaate, subii ta'e salaatte, akkas ta'uu qaba. Subii ta'e salaatte, eegasii ammaas hirriba deebite. Gizee uummanni fure lafaa kaate, uummataa fure, atillee lafaa kaate, kaatee furtee, kaatee furte. Kanaafuu amma nuti warra gartee guyyaa rafaa oolu, warra guyyaa lafaa oolu kana, soomanni gartee rafaa ooluudhaan gartee dabarsan hin jiru, ikhwaani. Soomanni harkan qaaxiraa akkama bulanii guyyaa gartee rafaa ooluudhaan dabarsan. Ati akka nasiibaatti yoo guyyaa tokkos taate, wayita uummanni fure atillee kaateetuma gartee soomana kee furtaa. Sigalee hirribaa siin kute, yoo hirribni siin kute guyyaa tokko tokko yoo ta'e, yoo immoo guyyuu kasii aadaan godhadha jettee, halaaka dhoorkaadha. Yoo soomana hin qabne Quraana silkiin itti bannannee caqasuu ni dandeenya, dhalaa fi yoo xaharaa hin qabne? Soomana yoo hin qabne Quraana telefoonaan itti banannee caqasuu ni dandeenya? Ee, ni dandeessa, ni dandeessa, ni dandeessa, ni dandeessa. Gartee maaliif jennaani, kuni Quraana gartee harkaan qabachuu, mobile keessa Quraanaa jira. Quraana gartee itti banattee, mobile harka qabattee dhageeffachuu ni dandeessa. Akkas Quraanumaa guutuu qabachuu ni dandeemaa warra jee jira. Waminhum Sheekh Nasruddin Albaanii, rakkoon qabu warra jee. Haya, sa'aa shuwaakaa tan tame irraa sa'aa tame siimeetiin jira. Sa'aan shuwaakaa sa'aan qabduu, sa'aa cufa gartee shuwaakkayyuu dandeessa abbaa. Sheekh Olaanaa, naafi hin deebine bar gaafiin tiyoo. Duba gaafii too naan deebine. Duba janajjanachuu, gartee janajjanachuu. Egaa duba akkam si goona abbaa? Akkam si goona mee? Ay, soomanaan maal janajjanatta ati gooye? Egaa maal janajjantaa miti, soomana nagayaan soomani. Nagayaan soomana kee soomanadhu. Tanaafuu waan janajjantu dhiisi. Amma warri geetaa gartee maamila godhatee wanni kana gubbaa, Facebookaa fi maarree fi mintiqishoo fi Viberaa fi kana cufa gubbaa warra maamila hedduu qabu jira, beek. Maamila hedduu qaban. Sigalee kopha kophatti biyya adda addaa irraa maamila hedduu qaba. Taan Afrikaa irraa, taan Ameerikaa irraa, taan Awustiraaliyaa irraa, taan biyya Arabaa irraa, taan biyya akkanaa irraa of sigalee oduma gartee chat fa'aa itti godhu, odoo tanatti haasa'uutu, taan yoo faatee taate, tanuuriyaa tana gartee fuudhee faate yeeti darba. Yoo gartee aboo hay ani duuba nuuriyaa wayin faatee yoo ta'an, uska arraan sii baasee bar jaan, maqaa ajaa'ibaatiin sii baase jaan, leanna uu faate ittiin kataba jeen nuuriyaa darbee beek. Tanaafuu janjanaan gartee soomana keessaa fi soomana alaas baaxila, yaa ikhwaani. Tanaafuu namni fuudha fee taa'ee, khalaas, tiyya jaarsa qabda, heerumtee jirta, hin heerum, si fuudhuun fedha, siif taati, ee ni taati, khalaas, ni kuma godhatteetuma gartee hojii galu, wanni biraan jirtu. Ustaaza, gaafii qabaa. Salaata taraawii masjida deemuuf bakka dandeenyetti kophaa ofii salaatuu dandeessa taraawii? Ee, bika gartee masginni yoo fagoo hin dandeessu, makiinaan qabdu, yoo achi gizee galtu rakkoo sira dhufaa, amma masginni gartee hin jiru, sigalee taraawii ta'e sunnaadha isiinui, yoo jammaa hojii salaatte gaaruma jechuu malee, mana keetii yoo salaattees umaan qabu jechuu, umaan qabu, maadaama gartee masginni hin jirreen. Taraawii salaatuun dirqamaayii? Dirqamaa miti, sunnaa bar taraawiin sunnaa. Immoo soomana keessaa fi soomana alaas salaata waajibaa jammaan salaatuun dhiira irratti dirqama, yoo dubartiin ta'in jechuudha. Dubartii qofaa gartee manatti salaatuu, yoo fedhes masgida dhayti malee, dhiira irratti soomanaa fi soomana alaas salaata gartee waajibaatu isa irratti jammaan salaatuu waajiba. Kanaafuu taraawiin sunnaadha. Yoo taraawiitti dhiiftee soomantee, soomanni kee umaan ta'u. Gaafii tiyya sheeka iftuu meenuma katabi gaa. Galatoomi sheeka keenya, meenuma katabi. Ustaada, bakka ani jiraadhu suuraa garagaraatu mana keessa jira, akkamis salaata? Abbaa, tana ganama deebiseen turre, eda galgala jechuu, yookaan warra Ameerikaatti deebisee ture. Yoo naan galle jette malee, yoo naan galle jette malee gaafii tana deebisee ture. Deebisee ture. Yoo naan galle irra deebi'e jette irruma deebina. Galee haya yookaas yoo siin galinii siif hin galinii irra deebitee bikkatti salaattu suuraan adda addaa waan jenne dirqama yoo bikka biraa bikkatti salaattu dhabde, lafa dirree bikkatti salaattu yoo dhabde, galee footoon tun footoo gartee gabbaramtu yoo taate jala salaatuun dhorkaa. Footoo gabbaramtu yoo taate, sanama gabbaramu yoo ta'e mamnuu, achi keessa salaatuulleen dhorkaa. Footoo namaa yoo taate immoo takkaa fi lama yoo bikkatti salaattu dhabdee ni salaatta, ni salaatta footoo namaa yoo taate. Sanii achi footoo gabbaramtu yoo taate mamnu'a, laa yajuuz. Sheeka, nyaata kiristaanaa waliin nyaachuun maal qaba? Ammaas ijoollee xixiqqoo ijoollee kiristaanaa wal harkaa fuute, wal harka fuutee yoo nyaatte maal qaba? Takka kiristaanaa wajji yoo nyaattee maal qaba? Nyaata kam nyaatte, sheeka? Nyaata kiristaanaa, nyaanni kiristaanaa kun kami abbaa? Nyaanni kiristaanaa kun kami? Si galee, nyaanni kiristaanaa yoo gartee nyaata gartee kaafirri ifiifuu amantii isaan jabeessine qale moo maali? وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامهم حل لهم وطعامكم حل لهم. Nyaanni gartee keeysan aalul kitaabiif halaalee, nyaanni aalul kitaab isiniif halaale. Nyaata kamiree? Warra aalul kitaab, yahudaa fi nasaaraa, warra gartee amantii isaanii hordofu sirritti jechuudha, Tawraatiif Injiil jala deemu yoo isaan qalan ni nyaattanidha. Amma gartee warra ifiifuu amantii isaan hordofne, ka ifiifuu waan biraa keessa jiru, waan inni qale nyaatan, waan inni qale nyaatan. Nyaata kiristaanaa kaatiyattu kun kami? Yoo kan gartee amma siin jiru yahudaa fi nasaaraa yoo ta'e, warra gartee amantii isaanii sirriitti hordofu yoo ta'e, galee qeensota gartee wanni yoo qalan ni nyaatta san. Suuratul Maayidaan Rabbiin dubbate. Nyaata kiristaanaa jettee immoo kanummaan arke hawsee qalu, ka farjoo dhuguu fi ka maalii fi ka gartee amantii isaan hordofne yoo ka qalu taate nyaachuun dhorkaa, nyaachuun dhorkaa. Ammaas ijoollee xixiqqoo ijoollee kiristaanaa wal harka fuutee yoo nyaatte maal qaba? Awwalan dura gartee kiristaanuma beeyta, namni muslimaatu hedduu. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. يهودا في نصارى jaalalleen godhatan, saahiban godhatan mamnu'a shari'aa islaamaatti. Namni ati jaalallee godhattu, namni ati gartee jaalattee hojii deemtu, nama akka keetii, nama muslimaa ta'uu qaba. هذا هو شريعة الإسلام. هذا من أكبر السياسة، سياسة الشرعي جانين، سياسة الشرعي. Ummanni kaan hin fedhu waan akkanaa. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Yaa rabbitti amane, yahudaa fi nasaaraa jaalalleen godhatina. هذا شريعة الإسلام, shari'a islaamaati. Sigalee yoo si gadi hin kunnellee dirqama namni gartee bishaan itti gad dhuydee gad dabarsuu danda'e gad dabarsuu qabdaa jechuudha. Idan tanaafuu namni ati jaalallee godhattu eenyu jibbuu qabdaa, eenyu jaalallee godhachuu qabdaa, dirqama gartee shari'aan islaamaa siin jette. Tanaafuu nama agartee cufa gartee jaalallee godhachuun kaafira jechuudha. Rakkoo waan agartee nama muslimaatiin himne isaa himta. Iccitii ta'e jechuudha. Tanaafuu shari'aan islaamaa dhoorkaadha. Dhoorkitee jirti. Kanaafuu gartee nama kiristaanaa ka foon nyaata isaanii waan isaan qalan guyyaa akka gartee iida isaanii hojii nyaachuun kun gartee mamnuu'aa, dhoorka shari'aa islaamaatti. Fixrii yoo baasu barbaadii maallaqatti meeqa baasa? Maallaqan baasan fixrii. Fixrii maallaqa baasuun hin jirtu. 2.5 kg, 2.5 kg fixriin taati baaftu, ruuza yoo ta'es waan ifi nyaattu, طعام الآدمي. Fixrii maallaqa baasuun hin dhufne shari'atti. Silaa maallaqni yeroo sanitti illee ni jira, rasuulli silaa baasaa jaa, صلوات ربي وسلامه عليه, لم يثبت. Tanaafuu fixrii namni gartee wali qabee maallaqa ammaa erganii maallaqa sanii midhaan bitanii isinirraa baasan. Isinirraa baasan, akkas ta'uu qaba. Akkas ta'uu qaba. Fixriin akkas. Ustaada, gaafii kiyya naa deebisi. Gaafii kee mee duuba. Tapha kubbaa laaluun danda'ama sooma keessa? Ikhwaani, irra guddaa wanni yeroo namaa fixu jiru, yeroo namaa wanni fixu jiru, irra guddaa gabbaramaan guddaan addunyaa tana keessaa kubbaa. Kubbaa bagana yaadachiiftee amrii kubbaa tanarraa dubbachuu feena. Kubbaa jechuun aalama guutuu waan mashguula godhu jiru. Wanni akkaan gabbaramu Rabbii asitti guddoon kubbaa. Masgiida tokkichaa kubbaadhaa kubbaaf jaaramuun masgiida gartee nama 100,000 qabu. Sigalee istiidiyoomii jechuudha. Istiidiyooma gartee nama 100,000 qabu fuudhu. 60,000, 70,000, 90,000 deem. Ka miliyeenaa qopheessuu deeman amma. Sigalee namni taa'ee ilaalu. Daqiiqaa 10 masgida taa'ee Quraana qara'uu hin danda'u. Walaakin immoo kubbaa jala dhayi, gamana dhayi, shafoo, gamas dhayi, maarree jee gartee namni inni kaafiraa ka kubbaa taphatu ka inni jaalatu ka yoo ati tuuyxe gartee onni si godhu. Lanna'uu kubbaa tanarratti jaalala gartee namni kun jaalatu. Garee nama kaafiraa isaa bara jaalata. Kaafiraa jechuudha. Nama kaafiraa isaa bara jaalatu. Yoo isa tuuyxe gartee sin dhiisu. Ta'anii kubbaa laaluun soomana keessaa fi soomana alallee, sigalee, kubbaa yoo atii fi taphatte taphadhu. Awuraa kee immoo cufadhu. Jilbi banaan awuraa. Teeti kubbaa taphadhu. Walaakin immoo kubbaa laaluun taayimii teefirraa fixxu tana لا يزال قدم عبد حتى يسأل عن أربع jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Miilli gabrichaa achi hin deemu gaafa qiyaamaa waa afur irraa Rabbiin سبحانه وتعالى gaafatu malee. Umrii tee maaliif fixxee? Dardarummaa tee maaliif fixxee? Sigalee sanirraa duuba santuu keessa jira. Waan dardarummaa teenya itti finne, umrii teenya waan itti finne. Kanaafuu teenyee kubbaa wayita laallu, sigalee, takka taayimii fixu jira. Yeroon firraa ajjeesaa jira. Ati umriitii ajjeesu jirta malee yeroo ajjeesutti hin jirtu. Kanaafuu kubbaa yeroo soomanaatiif yeroo soomana alattis ta'anii ilaaluun halkan guututti bulanii kaishaayii wayita masgida dhufe. الله أكبر jee eega salaata fixate booda, "Yaa Rabbi, Arsenaal akka mootu yaa Rabbi godhi. Yaa Rabbi, Maanchestar akka isiin mootu godhi." Hakadaa du'aayii godha masgida keessaa. Arsenaalii fi Maanchestariif. Sigalee Liverpool oofi warra gartee maqaa isaanii hedduu kan. Sigalee takka takka du'aayii godhaaf. هذا من أخبث ilaalladhu du'aayii gartee ikhwaanii halaaka ajaa'ibaati. Tanaafuu gartee namni amriin kubbaatun namni kun jaalatu jibbuu, sigalee, Rabbii asitti amma guddoon gabbaramu jirtu kubbaa. Sigalee aalama kana guutuu jechuudha. Kubbaan akka malee gabbaramu jirti. Tanaafuu amriin kubbaatun hedduu gartee shabaaba muslimaa mashguula godhu jirti. والله المستعان. Rabbuma ka gargaarsifatanii rabbummaan nu haasattaru.